Ni jira lubbuu xiqqashaa xiqqashaa ni jira. Warri Ni na jirti galche na sagaleen galche tiyya. Faroo galatoom. Ee hin jirti Hayyee lubbuu dubbadhu. wanni nan jechuu barbaadu Arafaat wayin sii dhaamuudhaa ol seene dhaggeeffadhu. Wayin sii dhaamuudhaa ol seene akka obboleettii takkaatti. Ati komantii ni ilaalta taanaan komantiidhaan mira keessa ni galta taanaan ammas si dogongorsiisuu isaa komantiin si dogongorsiisuu isaatirraa hin oolu jechuudha. Reefuun kana mana bayaan keessatti dubbaddeetiin jira. Ani dhaamsin an sii dhaamu yoo jiraate warroottan galateeffadhe akka jirutti galateeffadheetiin jira achirratti zakkoodhaan qabi warra sagalee si warra gartee ni jiraa miti si si warra sagalee si ta'e akka dabbaalii fi akkas jaalibsaallee galateeffadhee mana bayaan keessatti fixeeti kan hin gamana dhufe. Waan takka bichitiin si hima jechuudha. Namna 14,000 kanarratti jechuudha. Akka obboleettii tiyya tanarra xiqqootitti jechuudha. Wanni sii dhaamu wantoota kalee jaame yookiin gara fuula duratti illee siin jaama jee wanni nan yaadu achirraa baasanii yookiin achirraa baatee akkana taatee akka hin jenne ati mataa keetii hojjettee akkasuma if jijjiirtee maatii keetillee jijjiirtee tulluu milkaa'inaa takka irratti si arkee tulluu milkaa'inaa takka irratti akka si agarru abdii sirraa qabna jechuun nuti ijoolleen Harargee dhugaa dubbatuudhaaf namni miidiyaa kanarratti si galata namaa wallaalleetii miti jechuun warri galatan beektan warri ja'aniif jechuudha. Galata namaa wallaalleetii miti warri gara miidiyaa kanatti illee si fide dhugaadha. Haa galatoomanii tokkoffaa Dooktar Mayiram illee ni galateeffanna akkasuma Fatii illee hedduu takka galateeffanna jechuudha. So kanaafuu sagaleen tiyya ni jirti obsa. Ni jirti. Ni jirti ni jirti. Sagaleen tiyya ni jirti? Ni jirti lubbuu dubbadhu. Arafaat. Oo ni jirti dubbadhu ni jirti. Arafaat. Sagaleen tiyya jirti? Nan dhaqa ni jirti dubbadhu daftoor lubbuu ni jirti daftoor. Okay, hin jirtu naan jaa bilaa shakkan hin dubbanne jechuudha. An hedduun hin dubbadhu obsaa kana. Okay, obsaa kana. Eenyu hin jirtu? Ani kan hin dubbadhu ammallee jechuudha akka komantii ilaaltee namni sin dogongorsiisni. Wanni kalee dabarte kalee dabartee jirti jechuudha. Jireenyi tuni wooma sadii isiin ta kalee dabartee fi tanarraatii fi ta boruuti. Ta kalee dabarte akka kalee dabartetti irraa waa hunda barattee irraa waa hunda hubattee guyyaa har'aan tanaa jechuudha ittiin hojii kee jalqabdee ittiin ittiin jiraattee gara fuula duraa kee karoora hojii keetii baafattee waan hojjettu san ifii keetiif jijjiirtee maatii kee jijjiirtee akkasuma immoo tulluu milkaa'inaa takka irratti si harkee akka akka gartee si Oromoo Harargeen tee si boonsite kanatti ati illeen isaan boonsuu danda'utu sirra jiraata jechuudha. Akka obboleettii takkatti wanni si gorsu. Garuu immoo galata wallaalleetii miti har'as borus ijoolleen ijoolleen teenya tasikko mandoodha. Kanas jalaa galata wallaaltee ka jettanii haasoytaniif galata wallaallee miciyyoon. So galata wallaaltee odoo hin ta'in jechuudha. Har'a yoo gartee kaleessa ta'e warri gara miidiyaa kanatti fidillee fidelleen dhugaadha fatiidha. Haa galatoom. Obboleessa keenya qaaliin itti aansuudhaan Dooktar Mayram haa galatoomtu. Nuti galata wallaalleetii miti. Gin garuu miciyyoon gamana deebitee Taaptaan godhaame hundi keessan. ati immoo waan kalee jabaattee hojjettee mataa kee jijjiirtee Maatii kee jijjiirtee biyyallee jijjiiruu dandeessa ati intala xiqqoodha. Si gala ati intala xiqqoo ganaa cabsitee beeksitee nyaachuu dandeessu jechuudha. So kanaafuu hojjettee if jijjiirtee maatii kee jijjiirtee tulluu milkaa'inaa takka irratti akka si agarru abdii sirraa qabna jechuudha. Warri kalee jalqaba irraa kaasee dheengadda irraa sii dhaabbatuu turan kan akka Guutuu Guutoo kan akka Zakkoo hundi isaaniitu jechuudha. Warri sagalee sii ta'e kan akka Dabbaalii fi Jaalibsaa hundi isaaniitu haa galatoomanis siin jechuu barbaada. Hundi keessanuu galatooma nama 14,000 irratti kanaan sii dhaama. Ati waan kalee jaames waan har'a jaame fashaleessuuf har'arraa kaatee Hikma muutii qabadhu hikma hikma muutii qabadhu Qabee irra qabee jira dubbadhu. qabadhu ni fitadha. Dhagee Arafaat wanni sii dhaamu jechuudha. Wanni sii dhaamu muutii qabadhu. Harkalee siin jaamee fi jecha har'a siin jaamuu jiru kana balleessuudhaaf ati jabaattee hojjettee har'arraa kaaftee jechuudha hojjettee ifillee jijjiirtee maatii kee jijjiirtee akkasuma immoo dirree milkaa'inaa takka irratti si harkee nama ol taatee akka jiraattu abdii sirraa qabna jechuudha. Abdii sirraa qabna jechuudha. Kanaafuu jabaadhuun siin jaa komantii hin laalin waan takka hamtuu siin dubbatin Dooktar Mayraamii fi Fatiillee na Haa galatoomanii ijoolleen teenyas ha sagalee sii taatee sirraa illee maallaqa kafaltee gamana si fidde haa galatoomanii waan harargee calaqqisu waan harargee ibsu waan harargeen ittiin beekamtu kalee hedduu takka hojjetanii nu boonsanii ummanni harargee guutuun nuuf galatooma warri miciyoo tanallee gara miidiyaa kanatti fiddanillee Dooktar Mayram Fatiillee nu galatooma isin hin jenna galata wallaalleetii miti itti fufaa dubbii dheeresseetiin jira. Naa Taa'u taa'u dheeressa. godha. Obsa. Jirra jirtu galatoomi doktora. Eessa jalle? Taaf godhame. Arafaat. Wayyee lubbu. Arafaate. Nan dhagaa. Arafaate. Nan dhagaa. Lubbuyyee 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 Wanni nan haasa'u jiru kun ni dhageessanii ilaa amma nu akkanumatti haasa'u jiru. Dhaga'u jirtu. Lubbuyyee dubbatu Arafaat. Nan dhagaa lubbu. Lubbuyyee bareedaa murtii fa'aa waliin haasaa bullee. Nagaan baatee ati akka biraa. Lubbuu kunoo abbaasto. Haalaan baga rabbi nagaan si baase bareedduu tiyya yaaboo. Taatte lafeetii. Maal farra jirta mee nageenya illee raanu seetuma baga gammachuma tan teessi wanni si ibsuuf ol bee. Laa lubbuu tiyya wallahi nageenya haasoo jira mallee nuti illee. Gammachuu raami fataan honde anchi. Qabaa jira. Mataano. Taaptaap godha warri jala jirtan. Nagoo mataanaan Qabaa jira warri jala jirtan. Taaptaap godha. Eessa deemaa Taaptaap jirta? godha. Taaptaap godha warri jala jirtan. Neetwoorkiin qabaa jira. Waaqarra jira maaliin deema lubbuyyee? Eh? Laal akkattiin jira laal qooy. Shantamii ja'a hundu. Magaalaa keessa hin jira magaalaa keessa. Itoophiyaa argaa isa lubbu. Bari Itoophiyaan jira Itoophiyaan jira. Maashaallah tabaarakallah absi lubbu hin dhuftaanillee. Bar dambaalee fa'aa wajjineeta haasaa turre. Liif irra immoo. Egaa ganaa gana lakkisanii barreeda wallaahi murti guutoo fara soobaa keetii eeda onneen na daatteetiin akka uma jarriin sun akkana gootiira. Lubbuyyee. Dhiisi amma san lubbu ta taree taree beeytaa? Yaa. Kan taree taree kanumaaf guddoodha dhiisi sareetii. Yaa. Saaliyaa Saaliyaa yoo sirra jiraatte gasti ergadhu. Ishii booda si galcha lubbu asoo tokkorra jirra. Yaa yaa. Baay'ee sareetii. Ee jaatama. Obsa. Mee bichoor doktora si dhageenye gorsa ta'e Arafaate. dhageenye si Oi lubbu. neetwoorkiidhaaf si bira hin jirre. Doktor Oi Keeriyaa doktor. dhageenye jirra. Ayyee. Waanumaan akkanumatti haasa'u jiru natti fakkaate. Ayyee neetwoorkiin kiyya na qaqqabee jecha. Laa gide gide si qaba malee hin Yaa dalagaa. na jira waa guututti neetwoorkiin na qaqqabee ol ta'e.